Tole, bakka hawwanni jedhu baay'ee nama hin jiruuti, carraa warra kaanii kenninee jimaata walitti deebinaa. Asiillee namoota dubbachuu fedhan. Ustaaz Ahmadii fi Sabraddiin dhiifama godhaati. Umar Alfaaruqii fi namni waan jala jiran jara affeereetii isaan booddee xumura sagantaa keenya. Jazakumullahu khairan. Awwal, tafaddal, maayikii kee banite. WiFi'n ni jira. Tafaddal. Ni jira. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wabarakatuh. Umar Alfaaruq baate. Dura dursoo baga Rabbiin gara haqaatti Rabbiin si deebise, baga Qabne kana. ibiddarra Rabbiin kiyya si bite siin jechuun kajeela. Faaris, baga Rabbiin si bite. Haqiiqatti ammoo hedduu gammadanii, waan Rabbiin nurraa beeku hedduu gammanne, wallaahi, waan silaa namni gammadu hedduu gammade. Amma natti himnaan ammoo ani waan silaa shoklii natti jiru, wantoota natti jiru dhiiseetiin ofirraa gara WiFi deebi'ee amma tuna seenu jiraayyuu. Baarakallahu fiika, Rabbiin irra gassi haa dhaabu inshaallah. Akkuma Faaris jedhamte san duraan maqaa kan kee olii gadi oofuu turre sanillee afii nuu goota. Rabbiin Faarisima Rabbiin si haa taasisu inshaallah. Amma booda yoo Rabbi jedhee warra kaanillee warra qabateetiin dhufu Rabbiin si haa taasisu. Irra guddatte ammoo namni gara haqaarraa si ilaalee dukkanatti deemuu waan akka malee hamaati. Inshaallah Rabbiin keenya dhagga si haa dhaabu sin jedhaati, wanni guddoon isii tana, Rabbiin barakaa si haa godhu. Namoonni biraa yoo jiraatan seensa inshaallah akka hojjetaa. Jazakumullahu khairan. Maashaallah. Umar Alfaaruqiin argee ture, namni biraas nama hedduu kan kana sirgachuu danda'u. Inshaallah guyyaa jimaataatti deemna, warri kaan sagantaa bal'oodhaan akka odeessaa guyyaa jimaataa barumsa keenya irratti isaan irraa keessumaa booda asirratti baay'isuu faayidaa qabu. Sagantaa dalagaa keessatti keenya gara shaadaatti dhufne, wanni jechuu barbaadu, Rabbiin sabaa akkasii haa kennu. Faaris kennaa, wanti sagantaa keenya sitti ajjannee fi shaadaa kana namni qabaa nama Rabbiin kan godhisan namni beeku hin jiru. Yoo qabaa namatti dhufte nuti itti gaafatama jennee achi sirraa fakkeessuu diddeetti hojii keenya irraa dhaabbanneetti shaadaatti goone. Kan illee Sheekh Anwaar rakkisaa ture, sagalee bitaa ture kanumaa fi maaliif otoo inni na qabsiisaa jedhu sirraa turuu hin qabu jenneetu sagantaa bal'oodhaan immoo walitti yoo deemne irra caalaa na fakkaata. Yoo dogoggoruu baate isheen na sirreessanii. Kanaafuu insha Allah taala Rabbi irratti taasifachiisu akka sanii Aamin. jirta, waan akka addaatu si barsiisnallee hin jennu, barsiisaa barsiisotaa irra jirta, wanti jennu jiru gama keenyaani. Akkuma jedhamu kana biyya qochoota malee walumaan insha Allah amma jimaata gama kiyyaan asumarratti yaada kiyya xumuree guyyaa jimaata sagantaa bal'oodhaan walitti deebina. Kanaan gama kiyyaan xumurateera, waan jettan hoo jiraattan jedhaati xumura sagantaa. Galatooma jechuun waan ijoo jiru, baga gammannee, gammachuun tana achi jirtu gartee hidaayaa Rabbi Islaamaa namaa kadhuuti. Rabbiillee bageessa qajeelche. Namni yoo dubbisee waa laalee gartee dhugaallee namaa galtii dhageettiidhaan miti, argee kitaaba dubbisaa hunda dubbisee argee, baga Rabbi qajeelche. Duraanis barsiisa amantii isaaniiti, arrallee barsiisummaa sarara fudhamtu Oromoo Islaamaa Rabbiin nu godhe. Baga gartee yaani amantii teete isa duraa walaa Rabbi si deebise, gartee firoottan keeti maatiitis baga gammachiise. Maatii teetes yaa jiraachuu, baga jiraatte. Sheekh Anwaar bira jirta, Naayiroobiin harka isaaniiti. Isheen isla barnootaas amantii teetis baratte, bakka sheekhaa tana Rabbi si haa gootu. Namaa jaa, baga gammanne. Sheekha galatoomaa, isinillee umrii isin haa dheeressu. Asumaan jara keenya Sheekh Anwaaris warri asirra jirtan hundi hin dhaga'amu. Ni dhaga'ama. Ni dhaga'ama, amma deema. Amma ni dhaga'ama. Inshallah asumaan sheekha keenya Sheekh Anwaaris gara Facebook qofaa miti, magaalaa tanaas jira, follow godha. Da'awaan kallattii hundaan itti haa fuftu. Rabbiin guyyaa fayya nama qajeelcha. Guutuu Naayiroobii tana warri gartee obboloowwan keenya amantii Peentii Ortodoksiiti, jabaadha. Comparative religion kana keessatti dura amantii ta'e Islaamaa kitaaba baradha. Namni kitaaba baratin wangeela waan deemu jiru kitaaba keessa jirti. Kanumaa kara qajeelummaatitti nama waama. Rabbiin gartee Faaris qajeelche, hiriyoota isaa, barsiisota isa waliin jiru, qabsoo hedduutu isa eeggata, karaa dheeraa. Galmi isaa, galmi keenya hanga jannata ga'utti itti fufaa. Galatooma, baay'ee gammadee haqiiqatan ustaadiyoo sheekan waan itti qabachuu fi alhamdulillah, baga jiraatanii. Riba za'a 8, kunoo za'a 3, za'a 9 jechuu halkan isaa Itoophiyaatti shahaadaa tanaaf dhufuu mara Rabbi irraa jaalatu. Isa arraa miti, gaafa ol baranne keessaa immoo dubbisuu takka gartee nama namallee tuquu miti, nabicha keenya tuquu, namni nabicha tuqee na tuquu, na tuqee Islaamummaa tuqee, san hundi Rabbiin afallahu amma Masalaf. Rabbi sirraa fidee jira, qulqulluu. Nabi Muhammad sin godhe, Rabbi si godhe. Baga gartee kayooma waladatu akka gartee guyyaa haadhatee gadaamessa baatee Rabbi carraa sii kenne. Guyyaa kana silaa aanatee hin jedhe hortee haqiiqatan li'annoo diniin akka nurraa qabdu barbaanna. Baga gammanne. Akkuma faraajii sagantaa biraarra waliin deebine. Waa hedduu walirraa baranna inshallah. Galatooma hundi keessan. Sheekh Anwar galatoomi. Abdurrahmanis naa salaami. Abdurrahmanis warra jiru. Hayyee, inshallah. Jazakallah. Galatooma. Galatooma. Hayyee.